لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الجر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتفقت جميع الرسالات على الناس، اتفقت جميع الرسالات على أن الناس يموتون ويبعثون ليوم يجازون فيه على أعمالهم، فالظالم يجازى على ظلمه والمحسن يكافأ على إحسانه، فليست الحياة الدنيا نهاية المطاف. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa، har'a muhaadiraan tun ta'an isiniif dabarsuuf deemu, yoo Rabbiin ol aane nuu fedhe, kitaaba maqaan isaa الرحلة إلى الدار الآخرة، deemsa yookiin gara ganda addunyaa irraa gara aakhiraatti deemuu waan jedhu jalqabni isaa, eegasii deemsa kana keessatti waan adda addaa ka dhufaa deemu, deemsa kana keessatti waan nama kana mudatu, eessaa jalqabee eessatti dhuma waan jedhu isinii dabarsuuf deema. Yoo Rabbiin ol aane nuu fedhe, mata dureen muhaadaraatiyya har'aa "لماذا العالم الأخير؟" Maaliifi العالم الأخير wanni jedhamee waamameef maali? Inni guyyaa dhumaa, guyyaa boodaa ka jennu kun maal akka ta'e, maaltu isa keessatti jira waan jedhu, maal baatee dhufa guyyaan kun waan jedhu asirraa walii haasofna jecha إن شاء الله تعالى. يقول الله تبارك وتعالى: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات، استفهام التعجيب، أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض. Hin taasifnaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى، warroota agartee waan gaggaarii hojjate, warra Rabbiin sodaatu, warra Rabbiin eeggatu, warra agartee xaa'aa Rabbii hojjate، كالمفسدين في الأرض، akka warra badii hojjate hin taasifnaa jedha Rabbiin. أم نجعل المتقين كالفجار، nama Rabbiin sodaatu akka nama Rabbiin hin sodaanne hin taasifnaa jedha Rabbiin. Hin taasisu, waliin qixxaayan jecha agartee. قل إي وربي، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Jalqabni eegasii Rabbiin سبحانه وتعالى namni kun eega gartee asirraa du'e waan hedduu keessa dabree gaafa kaafama irratti dhufee jedhu, ni kaafamtan jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Eegasii eega kaafamtanii waan isin hojjettan cufa rikoordii keessan isinii baafnee isinii himna. Eegasii ammoo akkas godhuun sun Rabbi irratti waan jabaatuu miti. والإيمان باليوم الآخر ركن من أركان الإيمان. Guyyaa akhiraatti amanuun ruknii yookiin damee arkaana iimaanaa jahan irraa tokko. ومن كذب بالبعث والحساب، namni kijibsiise kaafamni hin jiru je'ee, wanni nama gaafatan hin jiru je'ee، فهو كافر بالله العظيم، namni sun islaamummaa keessaa qoodan qabu jecha. كما قال تعالى: الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. Ka Rabbi jedhe سبحانه وتعالى، warroonni karaa Rabbii irraa nama dhoorgan, warroonni karaa Rabbii irraa nama deebisan wantoota adda addaatiin، ويبغونها عوجا، ka barbaadan karaa kanatti jallinna badii ka barbaadan, akka isiin baddu ka barbaadan, akka isiin dabdu ka barbaadan، وهم بالآخرة هم كافرون ka Rabbi jedheen eegasii jala sani jecha. إذن هذه الأسئلة لابد تأتي، gaafiiwwan tuni gara keenya dhufuu qabdi. فما معنى الإيمان بالآخرة؟ Maal jechuu guyyaa akhiraatti amanuu jechuun? Maal jechuu? وما هو الموت؟ Duuti maal inni? وماذا يحصل في القبر؟ Eega duutee qabrii keessa maaltu sitti argama? وما الحوض؟ Hawdii wanni jedhamu maal inni? وما الميزان؟ Miizaanni hoo maal inni? وما الصراط؟ Eegasii siraatni hoo maal inni? Wama suxufu, waraqaan yookiin kitaabni ati guyyaa qiyaamaa qara'uuf deemtu hoo maal inni? Wamaa sifatul jannati wannaari, mallattoon agartee jannanni maal fakkaatti, ibiddi hoo maal fakkaatti? Wamaa acaajiibul aakhira, wantoonni agartee nama dinqisiisu ka adda addaa ka aakhiraa keessatti dhufu maal fa'a? Wamaa ahwaalu nnaasi fiihaa, namni hoo achi keessatti akkam ta'a? Wamataa taraa rabbanaa oo wamataa naraa rabbanaa fil aakhira, Rabbiin hoo akkamitti arga mu'mintoonni aakhiraa keessatti? Kanaaf mata dureedhan kunniin wantoota muhaadaraa teenna keessatti irraa haasofnu ta'ee argama, inshaa Allahu ta'aalaa, yoo Rabbiin ol aane nuu fedhe. Kanaaf maqaa kitaabticha kanaa Rihla ila al-aalami al-akhiir jennee maqaa itti baafne, Ar-rihlatu ila al-aalami al-akhiir. Eegasii deemsa gara agartee ganda dhumaa, ganda boodaa, ganda keessaan deemne, ganda keessaan godaanne, ka keessaan dulloomne, ka keessaa agarteen dhibamne, ka akkasii sanitti deemuuf wantoota kanniin keessa dabrinee deemuu qabna jechuuf dubbiin tuni gaafiiwwan kunniin asitti ka'e jecha. قضى الله تبارك وتعالى، ربين الآن سبحانه وتعالى مرتي قد أن يكون بعد الحياة الدنيا، جرو دنيا تنبودا حيان بلا أرقموا، ربين دبرت سبحانه وتعالى أخبرنا بأحداثها، wanta isii keessa dhufullee Rabbiin nutti odeesse. Wawa'adanaa bikhabariha, oduu isii nutti himee nuun gorse Rabbiin. Wa awjaba aleyna al-iimaan, nurratti akka waajiba ta'u Rabbiin nuu tolche agartee. Wal isticdaada laha, akka isiif qophoofnullee nu taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فتذكر اليوم الآخرة، فتذكر اليوم الآخرة يحث على العمل الصالح. Guyyaa akhiraa yaadachuun dalagaa tottoltuu irratti nama kaasa, dalagaa gaggaarii irra nama kaasa, wal mubaadarati, eegasii ariifachuu irratti nama kaasa, lifi'li alkhayraat, waan gaggaarii hojjechuutti, wayaxrudu alqalaqa walikti'aaba, waan si rakkisu, waan si cinqu sirraa deebisa, anil insaani, wayujannibuhu alwuquu'a fi dhulmi wattasalluxi ala du'afaa'i. Gaafa gartee dubbii aakhiraan kun sii gale, gaafa wanni amma karaan ati irra deemtu kun karaa jabee, karaa cimaa, karaa jabaataa ta'uun siif gale, yaa ilma namaa, maal namaa godha? Si fageessa gartee, zulmii keessatti akkan argamne irraa si fageessa. Akka gartee ammoo ati nama da'iifa, namni quwwaa qabu akka da'iifa hin nyaanne, namni angoo qabu nama angoo hin qabne akka hin miine, namni agartee horii qabu nama miskiina akka hin miine, kanarratti agartee ammootu si kaasa. Guyyaa akhiraa kanatti amanuun kanatti nu qajeelcha jecha. كما قال تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. كما قال: وندع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Yoo guyyaa akhiraatti amane namni, guyyaa boodaa kanatti yoo amane, gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa miizaana adlii fidee lafa dhaabee, achi keessa dhaabee, waan ati dalayde Rabbiin irratti guuree, khayrii kan kee khayriin sii galchee, sharrii ammoo namni khayrii hojjate toltuu argatee, namni ammootu badii dalage gaafatamu san, وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها، waan xiqqoo takkallee yoo taate ni finna jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وكفى بنا حاسبين. وقال صلى الله عليه وسلم: من كانت له مظلمة لأحد من عرضه، namni obboleessa miidhee jiraate, obboleessa isaa miidhee jiraate, eegasii nama tokko miidhee jiraate, duniyaa tana keessatti maqaa balleessuun, horii irraa fudhachuun, isa miidhuun, dhara itti waan adda addaa itti yaaduun, فليتحلله اليوم، har'aan tana isarraa uf haa bitu, ufirraa waan san uf haa qulqulleessu, irraa haa bayu, zulmii san irraa haa hiikkatu, قبل ألا يكون دينار ولا درهم، osoon dhabamneen duratti. Horiin wanti kennitu yookiin maallaqni doolaaraa fi wantoonni adda addaa, diinaarri, warqiin, zahabni osoon dhabamneen duratti guyyaa har'a waan kana qabdu baaftee kennuun dirqama ta'a. إن كان له عملا صالحا، ماذا يحصل؟ yoo ظلمي كان باتي ربي سبحانه وتعالى: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. namni ظلمي باتي ربي بira dhaqe hongahe jedhe Rabbi subhanahu wa ta'ala. Hongahe, hongo achiin booda lamuu khasaaraa waan fuune hongahe. وقد خاب من حمل ظلما. In kaana lahu camalun saalix, yoo dalagaa toltuu qabaate, ukhidha minhu, irraa fuudhanii, biqadri madlamatihi, likkii haga inni nama miidhee irraa fuudhanii, ka nama dhahellee, ka horii namaa nyaate, ka nama arrabse, ka irdii namaa balleesse, ka maqaa walii balleesse, ka dhara waliin masaka, wanna kana cufa isa irraa fuudhanii eegasii kennaniifi. Namni agartee, fakkeenyaaf namni shan yoo dhufe, nama shantu himannaa dhufe, namni shananuu kunillee "Yaa Rabbi, na miidhee jira, haqa kiyya irraa naa fuudhi" jedhanii, "Ayyee, salaata isaa fudhadhu deem" jedhanii salaata kennaniif. Kunillee itti aana, "Yaa Rabbi, na miidhee, horii narraa fudhatee na dhoorgate, naa irraa fuudhi" jedha. Atillee agartee "Sooma isaa fudhu" jedhanii akka kanatti qoodamtee. In lam takun lahu hasana, biqadri mazlama, likkii haqa ati miiteen Rabbi irraa kafala. Waytii osoo ati agartee ammootu kafaltee jettee osoo hin dhumin khayriin tantee yoo ka dhumattu taate, ukhida min sayyi'aati saahibi, hamtuu saahiba isaa ka inni dalage, namicha agartee isa himachuuf deemu kana zambii irraa fuudhanii, fahumila alayhi thumma xuriha fi naar, achirraa eegasii isatti fe'aniitiin ganda ibiddaatti isa gatan jecha. Kanaaf guyyaa akhiraatti amanuun waan hedduutu as keessa jira. Waan hedduu kana mara beekanii ofirraa eeguun, itti qophaahuun barbaachisa jechuuf. والإيمان بالآخرة يمنع من الفساد. Guyyaa akhiraa ka jenne kanatti amanuun faayidaan inni qabu maali jennaan, badirraa nama dhoorga, gartee fasaadarraa nama dhoorga jedhe. يمنع من الفساد والإلحاد. Eegasii moromee adda addaa ta gartee ayata Rabbii mormuu, Qur'aana Rabbii mormuu, hadiisa Rasuulaa mormuu, sunnaa Rasuulaa afoo dhaabatu irraa nama dhoorga. أما الكافر باليوم الآخر، namni guyyaa akhiraatti kafare ammoo، فلا يرتدع عن قبيح ولا منكر، waa takkallee of duuban deebi'u jee gartee. Wanni isa of duuba deebisu hin jiru, wanni isa rifachiisu hin jiru fokkattuu dalagurraa, gartee waan babbadduu hojjechuurraa. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. Duuba agartee la warroonni Rabbiin didan, wanni warroonni guyyaa akhiraatti hin amanin, karaa Rabbii irraa warri bade homaa hajaa irraa hin qaban jedhan. Waan fedhan irratti yoo argamellee, waan fedhe yoo hojjetellee, wanni tokkollee wanni isaaf hoo dhaabatu hin jiru jecha gartee. لأنه لا يؤمن باليوم الآخر ولا يحض، إنه لا يؤمن باليوم الآخر. والإيمان باليوم الآخر، wanni irra hasa'aa jirru guyyaa akhiraatti amanuu jenne, arkaana imaanaa jahan keessaa tokko. والإيمان باليوم الآخر، guyyaa akhiraatti amanuun، يحسن أخلاق الإنسان، amala namaa kanallee babbareechisa je, amala tolcha. ويصبره على المصائب، waan rakkoo adda addaa akkasitti dhufu irratti si obsiisisa guyyaa akhiraatti amanu. لأنه مهما ثقلت ومهما كبرت، haga feetillee guddattu, haga feetillee egasii agartee jabaattu, bira kutta jechuutu sii gala jiruu duniyaa tana, rakkoo duniyaa tana. ولا يتحسر على ما فات، waan jalaa dabreefillee hin seenahu. من الدنيا، waan duniyaa kana jalatti maa kan argachuu dhabe, maaf akkas ta'uu dhabe, ani maaliif san ga'uu dhabe jedhee hin cinqamu. Kanaaf لأنه، maaliif jennaan، لعلمه أن ثوابه الأعظم في الآخرة، wanti guddaan inni argatuuf deemu ganda akhiraa jira jechuu waan beekuuf, xiqqoo tana yoo argadhe ammaa biraa tara jechuu waan isaa galteef, kanaafuu hin yaaddu, amala namaatu tola jecha. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مصيبة تصيب المسلم، hamtummaan takka, rakkoon takka ka muslima tuyxu، إلا كفر الله بها عنه، eegasii ammootu Rabbiin isarraa haqu malee hin hafne jedhe gartee, sababaa waan san isaan tuqeef. حتى الشوكة يشاكها، haga qoreen bahutti ka inni qoreen sun isa waraantu, qoreen takka isa waraantee wayta jette, duuba agartee eegasii ammootu sunummaan bichaanuu ajri irraa buufti jedhe Rasuul. والإيمان باليوم الآخر أيضا أيها المؤمنون، والإيمان باليوم الآخر يجعل المرء، guyyaa akhiraatti amanuun maal nama taasisa؟ يعترف بجريمته، ilma namaa kana wanta badii ati qabdu, hir'inna ati qabdu, waan agartee ati kara Rabbiititti agartee miidhaa dalayde, akka ati ictiraafa taatu, akka ati aqarrartu, akka ati agartee uf fudhattu, mataa kan kee irratti badiin tun tiyya akka jettu si taasisa jecha guyyaa akhiraatti amanuun. ويطلب تطهيره منها، namni sun eegasi an akkam ta'ee raziilaa waan fofokkattuu tanarraa qulqullaaha jechuu irratti isa kaasa guyyaa akhiraatti amanuun. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله It's not easy. وقد كان الصحابة الكرام قدوة في محاسبة النفس وتطهيرها. صحابة غردا يولالي ورا ربين في رسولاف قبيسه eegasii nabiyyii filamaa rabbi itti ergee qarnii filamaa keessa isaan jiraachisee zabana caalaa keessa rabbi isaan jiraachise akkaataa isaan itti lubbuu tana qulqulleessan wayta agartee uf duuba deebinee laalle fakkeen ajaa'ibaa takkatu as jira agartee. Qissa ajiiba. ماعز بن مالك رضي الله عنه، ماعز بن مالك كان من صحابة الكرام، كان رجلا من الصحابة. مالك بن دينار، ماعز بن مالك رضي الله عنه، إني كن نما صحابة قد ورا صحابتها وسوس له الشيطان، شيطان عدوين بني آدم جلتها إيه itti hasaasuu jalqabe agartee waan adda addaa itti qicee gurratti qicee ijatti qicee harkatti qicee waan cufa tolchee fi eegasii yawman guyyaa tokko waswasaa waan jedhamtu tana abaabbaluu jalqabe shayxaan. Waswasaa jechuun qalbii isaatti waa darbee waan san keessatti eegasii wa agarrahu bijaariyatin lirajulin min al-ansaar. Mucayyoo takka tama ollaa isaa galtu tama gartee warra ansaaraa isii tanatti agartee mataa isaa jeeqee qalbii isaa keessatti jaalala isii darbee achiin booda maadha hasal maaltu argame achiin booda fakhalaa bihaa an a'yuni nnaasi. Isii tana fudhatee bakka namni isiin isan agarreen gara namni isa arguu hin dandeenyetti ofirraa deeme. Maa'iz ibnu Maalik. وكان الشيطان ثالثهما، شيطان أمو صدفة نمني إذا خلى الشيطان بامرأة يوجد نمني دبرتي تكفرتين من أدى سينه صدفة جرى شيطان جي رسول الله عليه الصلاة والسلام فزين لها ببريتش سيفي ورقي اتفاكيسيت وأنه الأين جنتها أفوتها اتفاكيسيت وما دنياتنا بو أمان بودا دنيا متنا أن قد بلغ القمة من الأعلى درجة الآن جهجتشو اتفاكيسي فلم يزل يزين كل منهما جرى لمان ولي بريتش سران ديم شيطان إسالي ورقي فكيسي ذهب فكيسي أفوكاي إسيلي ورقي فكيسي أفوكاي لصاحبه حتى زنايا. ماذا حصل؟ الشيطان إيغاسي ولدت في دي حاجة جري أغرتي مصيبة زين آكيسة أرجمانيتي إران ديم لجي أغرتي. فلما فرغ ماعز من ويتم إرابه دبيتنا الرا إني جيفته haga agartee gubata duraa yookiin fedhii duraa san qofa wayta inni geessee irraa bayu takhalla anhu shaytaan khalaas shaytaan irraa achi garagalee biraa tare agartee hagasuma itti darbee maasiyaa keessatti buuse ibidda jahannamitti isa galchuuf tattaaffii godhe achiin booda biraa deeme. Fabakaa wahaasaba nafsa achiin eessa jiraa uf yaadatee maaltu na tuqee uf laalee wayta jedhu agartee walaamahaa wakhaafa min cadaabillaahi azza wa jalla azaaba rabbii sodaate duuba agartee wadaaqat calayhi hayaatuhu jiruun itti dhiphatte waan ta'u dhabe وأحاطت به خطيئته معصيان إساء إساء مرسيته حتى أحرق الذنب قلبه حق قلبي إساء قبته سبحان الله. فجاءه إلى طبيب القلوب أتشي ديميك ورا أغرتي بروفيشنال أغرتي قلبي إساء يالوتي أغر أكتي قبته وان ta'u dhabe obsee taa'uu dadhabe qalbiin isaa bobeette ووقف بين يديه فندر رسول dhaabate وصاح من حر ما يجد أو إساء قام إساء كقبته قلبي إساء كجبده لا وقال يا رسول الله يا رسول الله إن الأبعد قد زنى إن الأبعد كرب فجيس زنا أقول إيه قرتي مع سيا كيس سيرجرا فطهرني يا رسول الله فطهرني يا رسول. الإيمان يأمل العجيب إيمان جتشون وان أجائب هذا ليسيسا إيمان جتشون أكنا نما تاسسا يو قيا آخرات أماني موقف قيا آخرات أماني وان أما جنتنا ديمس أسكيستي دبتو في ديمنو كانت ويت أماني نمني أوبسين دندو زنبي الرجل أوبسون دندو زنبي الرجل هاي أوبسون دندو. فعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله طهرني يا إرجم ربي نقول كل. فقال صلى الله عليه وسلم ويحك ارجع فاستغفر الله وتوب إليه. أكيد ديبي بدين ست عبوت ومالتاتي يا قربة ديمي تقرتي ديمي تأرارا ما قافتلو ربو ما تقرتي ديبي أكيد ديبي نور. فرجع غير بعيد أكيد سكيدكم يسي أكيد ما ديبي. ثم جاء فقال يا رسول الله طهرني يا إرجم ربي نتأهرسي. فساح به النبي صلى الله عليه وسلم وقال ويحك ما يدريك ما الزنا يا مجنن بيتا وان زنا انت بيتا. Maal inni zinaa jechuunuu sii galee jira. Thumma amara bihi faxurida wa ukhrij. Baasaa kana nurraa jedhaniiti ofirraa gabbaasa Rasuul. Arham. Innahu ra'uuf rahiim. Qalbii itti laafe duuba. Thumma ataahu thaaniya faqaala yaa Rasuulallahi zanaytu. Duuba dhufeeti yaa ergamaa Rabbii an zinaa hojjadhe faxahhirni na xahaarsi na qulqulleessi dawaa naa kenni qalbiin tiyya gubatte qaamni kiyya gubate ijji kiyya gubatte dawaa naa kenni. Faqaala wayhaka wamaa yudriika ma zina wa amara bihi faxurida wa ukhrija aydan. Thumma ataahu الثالثة والرابعة كذلك فلما أكثر عليه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba eegasii gaafatee maaltu si gale yaa gurbaan nana jennaan duuba waan godhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam dubbaa namni kun fayyaa hin qabu mee warra isaa nu waama aanaa isaa abihii junuunun maraatuma qabaa namni kun mataan likkii jira. Qaaluu yaa Rasuulallahi ma calimnaa bihii ba'san hamtuu takka itti hin beeynu nama nagahati nama gaari. Faqaala ashariba alkhamr mee waa fudhateera waan agartee waan macheessu wayii waan nama macheessu waan nama mataa namaa jeequ fudhate diraaga fudhate mee ilaalaa jedhanii. Faqaama rajulun فاستنكهه وشمه فلم يجد منه ريح خمر. Itti ka'ee ulatee irra lallaalee akka poolisni nama laalutti yoo nama qabu duuba gartee hafuura takka hafuura khamrii isarraan argine. فقال صلى الله عليه وسلم هل تدري ما الزنا يا ماعز؟ بيتا وان زنان ta'e duuba. فقال نعم إيه بيك أتيت من امرأة حراما مثل ما يأتي الرجل من امرأته حلالا. انظر كيف يرد، كيف كان السؤال وكيف كان الجواب. أتيت من امرأتي حراما eegasii ani dubartii takka haraamaan itti dhaqe kama akka namichi jaartii ufiititti karaa halaalaan itti makamutti an ammoo karaa haraamaatiin itti makame jedhe duuba gartee. Allah. فقال فما تريد بهذا القول؟ Maal itti feete dubbii kana jedhani. قال أريد أن تطهرني يا رسول الله na xahaarsi yaa ergamaa Rabbii qalbii tiyya na dhiqime. ثم أمر به أن يرجم فرجم ثم مات. Eegasii خلاص haddiin irra haa dhaabatu jedhanii haddii irra dhaabanii فمات akkasittiin rujjimame jecha agartee akkasitti tumamee garafamee ajjeefame jecha haddiidhaaf jecha haddii zinaatiif. فلما صلوا عليه eegasii irra salaatanii ودفنوه awwaalanii wayta irraa deebi'an مر النبي صلى الله عليه وسلم على موضعه من بعد أصحابه warra agartee nama garii irra dabre rasuulli wayta dhufutti jiru karaa kana wayta awwaalanii gad deebi'an. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلين nama lama ka agartee haasawa rakkoon tokko wayta galte hawaasa keessatti ka uummata agartee ka dubbii tana olii gadi facaasu jira. Yoo rakkoon tokko dhufte nama sheekaatti haa ta'u nama agartee khayrii qabu haa ta'u yoo waa badiin takka argamte warra facaasu jira. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا ka Rabbi irraa jedhu saba warnuma dubbii tana facaasu xurumbaa dubbiin facaasu ka qabu jira je gartee hey hey dhageettee waan akkanaa galtee hello qaata dabarsee duniyaa mara waliin gahe je gartee. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلين nama lama gartee من أصحابه warroota gartee sahabaa isaanii يقول أحدهما لصاحبه tokko waan jiru saahiba gartee isaatiin hiriyaa isaa ka bira taa'u dhageettee abboo waan jiru mee oduu hara osii qaba gattaa hime akka waliin jedhanaa waan akkasii si ga'ee jira oduun akkasii si ga'ettee jirti. انظر إلى هذا الذي ستره الله عليه mee namicha Rabbiin isa sattare ka Rabbiin isaa dhoyse eybii isaa waan dalage dalagee achii gabbahee ولم تدعه نفسه lubbuun isaa itti dhiisuu diddee waan san waan Rabbi isarra dhoyse san حتى رجم رجم الكلاب hakka aga sareetti garafanii ajjeesan takkatti akka salphate argitee je'eeti walitti himti je'e. Jari lamaan horii dubbii olii gadi dhawuu waan jiruuf jecha yeroo cufa hawaasa gartee ummata addunyaa jiru kana keessa waan akkanaattu argama jecha gartee namni tokko yoo badiin takka argamte warri badii san heddummeessu illee ni jira jecha. Gariin ka waan san dhagayuu hin feene illee ni jira jecha. Homa sanuu ka dhagayuu hin feene gariin ammoo soqee agartee information san baasuuf ka barbaadu illee hin dhabamu jecha agartee. Kun هذه طبيعة بني آدم ilma namaa kana keessa wantoota akkana kana jira jecha. Kanaaf hawaasni islaamaa tokko yoo rakkoon akkanaa illee keessa seentee wanni akkana argamte irraa gabaabbatutu irra afdala agartee soqee eebii san baasee olii gad facaasurra irraa dhaab. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ثم سار ساعة xiqqoo si'achi deemee ofirraa jal'isee حتى مر بجيفة حمار raqa tokko ka harreen haga biraa geettu ka alaal miilli isaa kun samatti ol dhaabatee haga biraa gahee garaan bokkokee haga naga'u dhufee. Qad ahraqahu shamsu, ka aduun isa gubdeetiin hin bokoysitetti dhufeeti, hatta intafaqa wartafa'at rijlaahu, luyti lamaan samaa dhaabattee akkatti ka jirtutti dhufe. Faqaala maadaa? Faqaala nabi sallallahu alaihi wasallam, ayna fulaan ibnu fulaan, ebelu fi ebelu eessa jirti, naa waamame. Qaala nahnu dhaan, kunoo nu lamaanuu as jirra yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbii, kunoo as jirra jedhaniin. Qaala inzilaa, gad bu'aatii, fakulaa min jiifati haadha alhimaar, raqa kana nyaadha, kunoo harree amma du'ee lafa ciisu kana nyaadha. Qaala yaa nabiy Allah, ghafara Allahu laka, man ya'kulu haadha, eenyu nyaata yaa ergamaa rabbii, rabbiin sii haa araaramu. Faqaala sallallahu alaihi wasallam, maa niltuma min irdi akhiikuma aanifan, wanni amma isin nyaataa turtan eegasii maqaa obboleessa keessanii tuyxanii nyaataa turtan, ashaddu min akli lmeytati, harree kana nyaatu irra bada, harree du'ee lafa ciisu kana nyaatu irra bada wanni amma isin dubbattan sun jedhaniin jecha. Laqad taaba tawbatan, namni kun deebi'eera, tawbaa rabbitti deebi'ee jira. Law qusimat bayna ummatin lawasa'atuhum, osoo nama hedduuf ummataaf qoodani ka wal geettu. Walladhii nafsii biyadihi innahu al'aana lafii anhaaril jannati. Allahu akbaru kabiira. Innahu al'aana, ammaan tana bakka inni jiru quba qabdu. Innahu al'aana lafii anhaaril jannati yanghamisu fiihaa, laga jannataa keessa taphachuu jira bar, ganda jannataa keessa gulufu jira bar. Faxuubaa limaa'iz ibnu maalik. Na'am, wafi na'am waqa'a fi zinaa وهتك ستر الذي بينه وبين ربه، edduu isaatii fi girdoo edduu rabbii jiru diige zinaa hojjechuun. Walaakin falammaa faraga min macsiyatih, wayta agartee immoo macsiyaa hojjetee irraa bahe, dhahabat illadhaat, mi'aa yoo san jirtu irraa badde, wabaqiyat ilhasanaat, seenaan itti haftee. Laakinahu taaba tawbatan law qusimat bayna ummatin lawasa'atuhum. Hadha huwa qissata aliimaan bilyawmi alaakhira. Obboleeyyan islaamaa, yaa mu'mintoota, guyyaa akhiraatti amanuun wanta akkanaa irratti nama kaasa. Macsiyaa qaama kee jirtu eegasi ammootu akka isin agartee hin dalagamne taasisa. Insha Allahu sagantaan tiyya har'aa arrihlatu ila daari al-aakhira, deemsa gara akhiraat deemnu kana, fuuldurri isaa dheeraa ka ta'e, wanti hedduu kan nu eeggatu itti fufnee yoo rabbi je'e sagantaa har'aa asitti dhaabee, haga sagantaa itti aantuun walitti deebinutti, astawdi'ukum Allah diinakum wa amaanatakum, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.